Inde. Ani waan kan keetiif asli shakka malee. Dhaggeeffadhu, nuti aslan badii qabaannullee hanqa balleessine san adabamnee sammuutu jannata seena. Akkasii bar ka itti tokkichummaa Rabbitti namaniin fi kan amanii tokko miti. Badii dalagneef gaafatamnee kaanee achi booda bilisa baana jettu. Mana hidhaati. Akkam? Dhaabitti. So no, namni addunyaan irratti Namni jannata seena. Akkasitti hin dhageegaa hadiisa irratti. Ee, lubbuu dhaggeeffadhu, namni jannata seena. Irra nama waraanti guyyuma du'e irraa seeqaxaa. Daawatul guys, akkasuma miti. Amma nuti warra Rabbitti amane miti, warra tokkichummaa Rabbitti amane, warri ittiin amananii fi nuti tokkoo miti siin jee bare. Ee, kaata kan hin amanne kun tokko miti haa. Eeha, warri Rabbi kaadee fi nuti tokkoo miti. Akkasumaan nama azaabaati jetta. An nama azaabaati miti, tan nama jannataati. Maal jechuu feeteeti? Siin jedhaa jira bara. Haa, maal jechuu barbaaddeeti, haadha tiyya? Badii kennaa qixaaxamnee kaanii jetta. Waan maal balleessin? Bara amma fakkeenyaaf aanaa fi sii jechaan jiru bar, ilmuma namarraan dubbachaa jira. Hay, maal godhaan azaaba seenaan, haadha tiyya? Inde jannatan seenaa. Anam Rabbi waan irraa nu gaafatu jedhee ayyaatu maal beektaa? Uummata tap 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 godhaa inni mana isaatti goonu sana kana yoo ta'a isaan irraa nu gaafate malee waan biraan tokko irraa nu gaafatu. Habiibti, maal irraa nu gaafate? Waan balleessee hin qabdu. Nama wal arginee waa hin amannu, waa maal hin jennu, silkii teenya takkitti bichaa. Maa itti irra deebi'i. Nama wal arginee waa hin amannu, silkii teenya takkitti bichaa. Habiibti. Hangi namni meeqa raggatte asirratti TikTok irratti? Rakkoon qabu akbar maa jira bar, aldafa'u nafsi qawwaamuun, namni nafsi ofii irratti jabduu ta'uu qaba. Dafaa'u nafsi. Anaa gabaate. Hai. Wayini daffaa yaana yaadachiiste haa. Dafaa miti habiibti, dafaa'u. Waan jedhama. ጉድ እኮ ነው። Lubbuu ofii irraa dubbachuu jechuudha. Habiibti, ati fudhadhu shaphata waa tana, guyyaa takka si fayyaddi. Yaatiin jannatan seena inshaallah. Hin seenaa yaadini. Hin seenaa yaadin habiibti, waa takka yaadin. Wanta akka yaadaan jiru. Wayii guutuu, waa takka yaadaan jiru jechuun. Daffaa. Daffaadha wallaahi, ati baateen tun. Yaaduu sirra jiraata ishee. Habiibti, anama. Amma ati Tana sirri qo'adde wallaahi. Jaarsi kan keessirraa lafa bara qalbii jala. Nabaa, nabaa, nabaa Ramadaan baga oolmaan nutti ga'e, nabaa baddee bara. Tana nagaa. Haqqa Ramadaan giib, haqqa Ramadaan yalla dhage, jaartiin jaarsa wajji jannata keessa wal agartii. Ee, tana nagaa fadhu. Fatwa barbareechee sii godha wallaahi. Wal arganii bar. Habiibti. Aslii fi Seenaa nama jannata keessa wal arganii. Habiibti, durba deemtii jedhe. Akka hojiitti bara wal argan. Akka maali hojii maali maa waliin agarra. Ammayyuu durba deemti jedhan, innillee dargaggeessa daa'imatti isin hidha durba. Yaa haadhatii, akkasii miti, fatwa akkanaa dhiisi nurra. Hai, wallaa durba deemti jedhanii. Akkasii miti ree, namni bar dalagaa isaaniitiin, isaan lameenuu dalagaa Dalagaa isaaniitiin. isaaniitiin ni gaafataman, garuu jaarsaa jaartii yoomiyyuu addan bayan. Galgala galgala guyyaa. Dhaggeeffadhu, haara akkanaa miti. Haadha faatee dhiisi. Ani na tuffadhu. Na tuffadhu maali, daawaa akkanaa dhiisi firraa. Tun daawatul kushinaadhaa dhiisi. Habiibti, warqiin harka irraa qaban sibiila nama fakkaata jedhan. Sheekonni sheekni xixiqqoon ganda keessaa qaban tun. Kam sheekni xixiqqoon? Intala sheekootii wal nu lolchiisin, adabadhu. Ani takka. Jaarsaa jaartiin irra addara kan jettaati. Hai, jannata keessatti maal? Dhiirri nuu akka 86 fuudhedhan. Sanuyyuu durba bichaa fuudhedhan jalatti. Sargiin akkuma asi jiru achi jira bara. Garuu caffaran hin beekan bulloon. Xafaranii. Haadha biyya, jannata seenuun akka afaan hin dubbattu kana seeti. Sheeba bar. Jannatatti illee azabatti illee nama fuutaa bara. Azaabatti illee nama fuutaa. Ee. Daawatul eessa kun? Hanchi heerumuu jiran nama maal godhuuf ta'a addunyaa kanarraa deemata. Inta daawaa eessaa godhu jirta takkaan dhageenye? Gabaa isaa. Azaaba keessatti illee wal fuudhan. Habiibti, akka bakkuma dalagaa kan keetiitti akkuma nama. Shunkurtiidhaaf timaatimii sukkara gurguruuf bana afatee taa'eeti bakkuma hojii keetiitii argatta. Okay, hin gubannu gaa, deemnee wal fuuna jechuuchittis. Walumaa gubacha yoo watanyuu. Yoo gubattanii ol waan gubattanii jennee. Hojii si jamil maal balleessine seenaafuu nama jaamii taatan kanaaf fuula kiyyarraa of beeka. Aslan badii keenyaan hin gubannaa gaafa nurraa umatte jannata ma seenna bara. Namni laa ilaaha illallah Muhammadin rasuulatti amanee fi kan amaniin tokko miti bara aslan. Deebisee. Gaafii maal na gaafatan taati. Maashaallah, ammaantu na komarsiisee mita. Maashaallah jee kan hin shallame. Gaafii ati na gaafatu tan beektaa? Kan na gaafatu. Numaa naa himtee si gaafadha moo? Dhageeffadhu, bakka qoodhe habibti inshallah. Shisma. الرجال قوامون على النساء. Akka kan ta'e jedhu. Ammallee Deebisee. Gaafii maal na gaafatan taati. Maashaallah, ammaantu na komarsiisee mita. Maashaallah jee kan hin shallame. Gaafii ati na gaafatu tan beektaa? Kan na gaafatu. Numaa naa himtee si gaafadha moo? Dhageeffadhu, bakka qoodhe habibti inshallah. Shisma. الرجال قوامون على النساء. Akka kan ta'e jedhu. Ammallee.